Rabbiin jazaan isaanii jannata isaanii haa ta'u, addunyaatti illee jiruu gaarii Rabbiin isaanii haa qooduu jenna. Gara darsii keenyaatti yoo ceenu, hadiisa 65, 56ffaa deema. 56, juuza sadaffaa, 56 juuza sadaffaa irra geenyee jirra jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعد الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا، وأعد النار لمن عصى ولو كان شرفا قريشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Eegaltiin maqaa Rabbii keenyaatiin galla. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عبد الله قرت علم عمر قرت عباس عمر ربي هجالته، قال نجد عبد الله علم عمر كني، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارقم قرت خالقا نجدا جدا، بني الإسلام إسلمنا شنن إجارمته على خمس jechuun garte waa shan irratti ijaaramte, waa shan irraa ijaaramte jedhe. Islimnaa waa shan irratti ijaaramte. Tokkoffaan shahaadati, ragaa bahuudha. Allaa ilaaha, gabbaramaan hin jiru jedhanii, gabbaramaan haqaa hin jiru jedhanii haqa bahuu, ragaa bahuudha, illallahu, Rabbiin malee. وأن محمد رسول الله، نبي محمد قرتي كما ربي تجرني رقابه دين. لا إله jechuun dhabamsiisuudha. Cufa waan Rabbii gaditti gabbaramtu. Illallahu jechuun immoo isbaata godhanii Rabbiin sabachiisu jecha. Kaafirri tokko laa ilaaha yoo jedhe kufrii keessaa hin ba'a? Hin ba'u. Muuminni tokko laa ilaaha yoo jedhe dhiise ni kafara. Amantii keessaa ba'a. Laa ilaaha jedhee illallaha yoo bira hambise hin kafara, inni islimnaa keessa jirullee jechuudha. Akkasuma inni kufrii keessa jiru laa ilaaha yoo jedhe kufrii keessaa hin ba'u. Hangamitti? Illallah anna Muhammadan Rasuulullah gaafa jedhe qofa keessaa ba'a jechuudha. Kun waan millaa irraa nama baasu, waan millaa diin al-islaam nama seensisuu jechuudha. Lammaffaa, وإقام الصلاة, salaata dhaabuudha. Salaata dhaabuudha. Salaanni kunis millaarraa nama baasa. Namni gartee salaata hin salaanne يخرج عن الملة. Millaarraa ba'a akka Saalih al-Usayminiin faa jedhamutti. Namni kun millaa diin al-islaam irraa baha. Yoo du'e irratti hin salaatamu, maqaabira muslimaatti hin qabaramu, dirree addaatti qabaramee akka cincaansaa yookaan hoo fooleen reefka isaa akka namatti hin xiroofneef bakka biraatti qabaramaa jedhan Saalih al-Usayminiin. Ammas ibaadaa keessaa salaanni kun waan uzrii hin qabnedha. Uzrii saamaa inni lubbuun nama keessaa bahuu qofaan uzrii argata salaanni. Ibaadaa mara keessaa salaanni uzriin isaa lubbuun nama keessaa bahuudha. Rabbiin keenya واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Rabbii kan kee gabbari hanga duutii sitti dhuftutti jedhe. Ammoo ibaadaan kan akka soomanaa, kan akka hajjii, kan akka zakaa uzrii qaban. Jarri martinuu uzrii qaban. Salaanni immoo uzriin isaa lubbuun keessi keessaa bahuu qofa. Yoo dandeessee dhaabbattee salaatte, dhaabbattee salaatu. Yoo dadhabde teessee salaatu. Yoo taa'uu dadhabde ciisuu. Yoo ciisuu dadhabde qiblaatti achi gargaltee salaatu. Ijaan illee akeeku hanga lubbuu kee Rabbiin matoora si keessaa kaa'ee fuudhutti salaanni uzrii tokko hin qabu. Iddii shahaadatayniiti. Iddii shahaadatayniiti olaanaan gartee amantii muslimaa keessatti wanni namni akkaan itti gaafatamu salaata. Waa jidduu islaamaatii gartee iddoo kaafiraa addaan qootu. Ammas salaanni kun jabaa ta'uurraa Rabbiin keenya سبحانه وتعالى gaafa salaata kana dirqama godhu ergamaa keenya biyya Makkaarraa mana isaatii fuudhee jechuudha. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Achi geessee samii torban keessa kuchisiisee arshii jala dhaqee salaata kana fidan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Gaafa nuuf kennamtu waqtii 50 kenname, guyyaa 25, halkan 25 fudhataniitu achi gad deebi'an. Nabi Muusaarra dhufnaan qissaan isaa dheeraadha. Deddeebihi Rabbii kee kadhu jennaan waqtii 5tti galchee Rabbiin keenya miindaan si immoo 50 sanaan nuuf deebitii jechuudha. Maal jechuu barbaadeetti? Salaanni kun ibaadaa hunda keessa waan Rabbiin ergamaa keenya of biratti waameetti kenne jechuudha. Ammoo ibaadaa jara kaan ka akka salaataa, ka akka hajjii, ka akka soomanaa Jibriilitti kenninaan Jibriil fidee Nabi Muhammaditti kenne jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Sun Rabbiin ofitti waamee salaatatti kennuun akka salaanni waa hundarra jabaa ta'e ibsaa jechuudha. Kanaafuu namni gartee salaata dhiise in kafara yakhruju min al-millah. وإيتاء الزكاة ammallee gartee dhoortoo baasuudha, qabeenya ofirraa, horiirraa, birriirraa, minaanirraa jechuudha. Horii fi horiidhaaf qarshiirraa amatatti baasan. Minaan immoo gisuma ni bilchaata, gisuma ni bilchaata. Baatii 4tti bilchaatus sanaa ol ta'us gisuma hammatanii jedhan irraa baafamaa jechuudha. Wal hajji ammallee hajji illee gartee jechaadha, hajji muuduu jechaadha. من ربي مودو ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وصوم رمضان أما اللي قلت صوم قلت باتي تكوغر صوما شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. أتشتجزي سورة البقرة تنيل اللتن. متفق عليه، بخاري قرد مسلم تباسين جرى. 57 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال عبد الله عمر الرادم رب سر جلته قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان قرد خالقان جدي السمع قرد أقهون سن الرجرات إن ربي إرجماسا دانيا كيسن والطاعة تولجتشون سن الرجرات إن ربي إرجما كينيا أمير كينيا على المرء المسلم نمتش مسلم ورد أقهون نجرات فيما أحب وان قرد أجج سنزالة كيستي وكره وان قلبي ساجبتي جنة شريان مجالة جسا لا قلبي ساجب ولين وان شريان جالة جچو يو قلبي ساجالة شريان جبيو أقهون قبول جچو ما لم يمر قرتي وان نججمين بمعصية قرتي وانجلت يسر فإذا أمر وقاججن بالمعصية وانجلت فلا سمع ولا ضاعة تولله انجلين انت قين اللي جچو دانيا وان شريعة ربي جابسو وان دانغا ربي جابسو نما زدنا تولي هنجران أما وان ربي نما هجاج كيستي تولي جتشون دركما لأنه مالي دلنا لا طاعة للمخلوق لمعصية الخالق. ربي خلافون انجرو أججنا ما فرشوف ربي هن خلافني جتشون أجج مخلوقا يوسين كان خلاف خالقاتي والخلافتي كان خالقا فرتن جتشون. حديث 57 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عباس عمر رضي رب سبحانه جلته قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي مفاتيح الغيب جد رسول ربي فبنتون قرتي وان المنام الرافقات 5 شني وعشان قرتي وان المنام الرافقات كم بيكو ربي قفا لا يعلمها إلا الله وعشان قرتي ربي ملنا متكوهن بيكو مخلوقكم تتكو وعشان جتا بيكو سربي كن قفا جتا وعشان أما ستلكامو ديمكون كسورة لقمان آية 33 hanga 34 deemu sun akka lallabaa suuraa Luqmaan ayata 33 hanga 34 uuma diisa kana keessatti dubbatamu chiti dubbata quraanichillee. Tokkoffaa laa ya'lamu gartee hin beeku maa taghidul arhaamu waan gartee ulfi gartee ribtuu gadaamessa haadhaarraa jechaadha. Feete ulfi garaatti irrachuu feete lakkoofsii irrachuullee kaaliqa qofa beekaa jechuudha. Tayyib. Doktor Rono ni mazzanan Miizaana laalanii kiiloo laalanii ibsan malee doktoronni waan garaa haadhaa jiru takka illee beekuu hin danda'an. Kun dhiiraa, kun dubraa, gabaabaadhaa, dheeraadhaa, diimaadhaa, gurraachaa, naafamoo guutuudha jechuun wallaahu aalam rabbii qofatu beeka. Mazzananii ulfina kiiloo qofaan beekan jechuudha. Sanuu meeshaa beeke malee jarri hin beekne jechuudha. Meeshaa jarri hojjatte beeke. Meeshaa sammuu rabbiin uume jarri ittiin hojjatte sana immoo eenyu uume? Khaaliqa keenyatu uume jechuudha. Takka jedha. Lammaffaa wamaa yaalamu waan beeku maa fi gadii waan gartee borda ta'uu deemu jechaadha illa Allahu rabbiin malee. Ilmi namaa tokko harkan keessa karoora garuu ni karoorfata. Waan akkasiin hojjedha bakka akkasiin dhaqa jedhee ni yaada garuu haqiiqatan dhugaatti immoo kan beeku rabbuma bakka nama oolchullee waan nama hojjechiisullee rabbiin malee kan beeku hin jiru. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko kuffaartonni Qurayshii Makkaa waa'ee Zulqarnayni irraa gaafatan gaafatanii jennaanii boran isinii himaa jedhe inshaallah jedhee biraa jechuu biraa hambiseeti boran isinii himaa jedhe waa'ee itti bu'a jedhee yaadeeti. Garuu rabbiin waa'ee sana hin buufne inshaallah jechuu dhabnaan nutillee waan tokko yoo yaadne inshaallah jechuun bira haa jiraattu waan nu hojjechiisu waan nutti hojjetu immoo haqiiqatti eenyu beeka Allaahii keenya beeka jechuudha. Kunis beekumsa rabbii qofaa jechuudha. Sadaffaa walaa yaalamu ammallee hin beeku mataa ya'ti ilmaqaru guyyaa gartee roobni guutu ahaduun tokkoon nama illa Allahu rabbiin malee guyyaa roobni dhoobu Allaahii malee nam tokko hin beeku. Warri meeshaadhaan duumessa laalte guyyaa akkanaa rooba jettu ni kijibti. Maaliif jennaan duumessa nagarti sah sirrii. Ulfinni duumessaa akka roobni dhihoo jiru hin beekama. Garuu sa'aatii roobni sun itti roobu rabbiin qofa beeka jechuudha. Gisee baay'inullee jarrabnee kaarabaa dhaamsaa nuun jedhanii rooba dhufuuf jedhanii hara rooba jabaaf rooba jedhanii hoggaa jarri jedhan duumessi nima dhufa roobni guyyaa sana hin roobu abadan beekumsi kan rabbiiti guyyaa roobsu isa beeka. Garuu meeshaadhaan duumesse ulfina duumessaa ni agarsiisa saayinsoonni akka roobni dhiyoo inni jiru hin agartii guyyaan roobu immoo rabbii keenya malee nam tokko hin beeku. Ammallee wamaa tadrii nafsun ammallee lubbuun tokko hin beektu bi'ayyi ardiin tamuut bakka itti duutu hin beektu jedhee lubbuun hayyaaddi isinis lubbuun isinuma yaaddi. Carraaqqadhee kassabadheen biyya kootti galee haala gaariidhaan jiraadha jechuun inuma yaaddi haqiiqatan biyyatti galchuuf immoo biyya laatti ajjeesuuf Allaahii qofa beeka jechuudha. Hin beektu bakka itti duutu. Kaan gartee gammoojjiitti du'a, kaan bahara keessatti du'a, kaan rasaasaan ajjeefama, kaan saaruukaan ajjeefama, kaan mana du'a, kaan mana hidhaatti ajjeefama. Kun martinuu achittan du'a takka illee quba hin qabu. Yaadni isaa maali? Carraaqqadheen biyyatti galee biyya kiyyatti du'a. Rabbuma qofa beeka jechuun bakka itti nama ajjeesu illee. Shanaffaa wamaa yaalamu mataa taquumu saa'atu jedhe ammallee tokkoon namaa hin beeku guyyaa gartee qiyaamaan dhaabbattu illa Allahu rabbiin malee jedhe. Mallattoon qiyaamaa hedduu jira. Ashraata saa'aarraa qiyaamaarraa mallattoo xixiqqaaf gurguddaa jedhamee addaan qoodama. Mallattoon xixiqqaan irra guddaan isaanii dabranii jiran. Ka qawlihi ta'aalaa iqtarabat as-saa'atu wanshaqa al-qamar وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. قاف كان كفارتوني كجت نبي محمد يا نبي محمد ميكايتي جاء يوكاو أديسا أكني بكلمة به أكني بكلمة به نقول ستة من ناجتين ربين كينيا جيو ما كان جيو ما قد كان بكلمة دان أوسي tabboota biyya makkaa keessa kaa'e hin didan amanuu didan sihiriidha kun ija keenyatti sihirte malee dhugaa miti jedhanii nafsi isaanii hordofan jechuudha. Kun ashraata saa'aa keessa mallattoo qiyaamaa keessa isa xiqqaadha. Mallattoo qiyaamaa gurguddaanii aduun gara dhihaatiin as bahu kun mallattoo qiyaamaa jala ga'e jechuudha. Dajjaaliin dhufuu daabbaan dubbachuu wayidaa waqaa alayhim alqawlu akhrajnaa lahum daabbatan tukallimuhum anna annaasa kaanuu bi'aayaatina laa yuqinuun. Mallattoo qiyaamaa gurguddaa kaa'amee jira. Akka guyyaa jumaa ta'e ammas immoo rabbiin qiyaamaa nu ibseera. Haa ta'u immoo jumaa sana guyyaa keessaa ta'e hin beeknu. Ammas qiyaamaan kun himatee miti. Utuma namni kassabu, inni qonnaa qotutuu qotu, inni nagadatuutuu uffata isaa nagadu, inni horii isaa bishaan obaasutuu obaasu, inni karaa deemutuu karaa deemu, inni rafutuu rafuu qiyaamaan itti dhufti. Qiyaamaa guyyaa isaa Rabbiin malee namni hin beeku jechuudha. Hadiisa kana biratti akkuma nama jedhu suuraa Al-Luqmaan yoo argatan shananuma kana lakkaa achitti illee Umar aayata gartee dhumaara 33 irra dhaqaa laallata. Muttafa rawaahul Bukaarii Bukaariitu baasee jedhe. 59ffaa عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال عبد الله ilma Umar irraa deema Rabbi sarraa hajaallatu. قال قلت عبد الله كني جده أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي نقبه بمن كبي يجون غرت من تنجي كوكي يغتي كي يقبه غتي سكن قبه أسيتش قرقفه لأنه مالي جناني دبيو في دبتها جرو كان رتي عبد الله عندما سوف جتشا غتي سكن قبه قرقفه جتشا أكني قلبي سغر سادي بسوف جتشا. وقال رسول ربي نجد كن غرتي يا عبد الله في الدنيا دنيا كيستي كأنك أكوانتي كن غريب غرتي بيادين تغرتي كسبت غلو تجد أكو كينيا كان خجول أك غريب جتشوني فكينيا فمنو غريب جرمنا نما بيجام باكي سجرو بيجام باكنا كيسة ترو خين برباني إنو كينيا لي كسبني چراكني غلا جنني جانا أكا كانت يادي چر بيجا دنيا زلالم كيسة تاتي يادين جتشو أو عابر سبيل أو عابر سبيل جتشوني مو أكنا ما كرا ديني قادس مكاتا يدبر فتو جتش كرم ديمانك قادس مكا وهي أرجي تكشو جلتا يدبر فتو أكس تهي جدًا لا الحديث نكون حديث ندي بس دي كون كلنا ساتهورا حديث موقوفا في الناس فكين يفهم رياضة تورا التاني باب ذكر الموت برجع سنين جدا أشتي ما جرى وكان ابن عمر جرى يقول إذا أمسيت فلا تنتظر المساء وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. سن موقوف عبد الله بن عمر موقوفة سنتي حديث بس دان كان كيس موقوفة سنگالچو حديث ددبا سنگالچو حديث كل قفة كنافو سغالي بودي بيتني سرتي بچو سنرا برباچ سارا چ بربادچ. حديث جافا جاتم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربني جدا لو يعلم الناس وتونف بك علمنا ما كني ما في الوحدة وان قرتي أدوا في ديمون كيسجرو مصيبة قرتي أدوا في ديمون كيسجرو كيستو الكنفاق قبا ديمون تاتو چود ديما ما أعلم وان سرقبتو أن بيكو تو بيكي نمچ قبا هنديمو دال أدى ديمو مصيبة قطة دهو جرا بنيسي نما ترفو جرا غروري نما فيهو جرا deemuun nama ajjeesuu jira waa hedduu jira waan ta'eedhaaf qobaa deemuun hin barbaachisu jechuudha. Maasaara raakibuun silaa gartee yaabbataan gartee waa hin deemu raakib jecha nama waa yaabbatee deemu bilayliin gartee halkan keessa wahdahuu qophaa isaa hin jira waa Bukaari tokkoffaa yaabbiin sun ofirraa nama darbattee dhiittee nama ajjeesuutu mala yookaan namaa fiiddee mukatti nama buusuutu mala kanaafuu qophaa deemuun barbaachisaa miti jechuu isaati. درسي كنيارا كان من قول وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وإلى لقاء آخر أستودعكم الله الذي لا تودع ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ خالد أستاذ خالد أستاذ خالد. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبلا كوسة ما كي كبادو. وعليكم السلام ورحمة الله. كفل تيري ما كفل تيم چان ما كفل تيري ما كفل تي. هاي كي يود كيف تي؟ آه يا نمرت اللي كبون جالب. نمرت جرا في جرا في ملك. ठीक है मगाश. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. برنوني كنبويا رانتنا برنو سقف عقيدة جدو درسي سيلا فراتي كاركمنو. بسم الله الرحمن الرحيم. التوسل وطلب الشفاعة باب الرأي كرانو. التوسل توسل في إهنيا جم ربي إهنيا برباد وانجا في والشفاعة مدنتا يكان جار ثم وانجر دبته ديمنا. سؤال قافي بماذا نتوصل إلى الله؟ مالين قم ربي دهن بربانا، مالين قم ربي دهن بربانا. جواب ديبسان التوصل الجائز توصل لي إني بكهاته والمطلوب جنان إني برباد ما ته والتوسل إن أنقاكنو إني يجو ربي دهن برباتشو دهن بربادو لا بأسماء الله جنان مقال لهاتيني وصفاته صفة اللاتيني صفة اللاتيني والعمل الصالح دلقا قاري داني. قال الله تعالى ربي نلت يكجئ ولله ربي افجره الأسماء الحسنى مكالي قاري تساب جرام فادعوه بها اتي ربي خطا اتي ربي خطا غافا كنا كنا أيني نركمي بري اتين جتشوكا كنو توصل نركمي بر. يا أيها الذين آمنوا يا ورين كيسا قبان تلتن اتقوا الله ربي صداتا وابتغوا إليه الوسيلة كما لا دين بربادا. أكن جتشون أي تقربوا إليه كما ربي لا دين بربادا بطاعته كاليسا قدوني والعمل بما يرضيه وان سجالتشي سدلقوني. ذكر ابن كثير ابن كثير ندبته نقلا عن قتادة عن قتادة الرفور جتشون آية. وقال صلى الله عليه وسلم ارجم ربي ملجأ أسألك يا رب سنكدا بكل اسم هو لك شوف مكاسف تهتيني مكاكي هندانيو كأت نبرسيف تبي كنبرسيف نلي توبرت ديبتلي هند كباتيكا. صحيح نديم صحيحة رواه أحمد إمام أحمد بن قباسية. وقوله صلى الله عليه وسلم أمو جتشنا بيتي للصحابي صحابة أنكجي صحابتي أنكجي الذي صحابتي سنو سأله كنبي قافته مرافقته في الجنة نبي صاحبه نبي قد يوم جنة كيستي يا رجال ربي جنة كيستي سي وجهك سي وجهك قد يوم جراتشم بربادا جنان إرجما ربي مال جنيني أعني نجرجاري على نفسك لبوك النجرجاري لبوك النجرجاري بكثرة السجود جنان صلاة الدم السودان صلاة الدم السودان نجرجاري وهي صلاة من العمل الصالح دلقا غاري اتي رب اتهاتني الراي اتي رب اتهاتني الراي صلاة كميت الدم سن جنان واجب نسلا واجب خاي واجب نسلا واجب واجب يغيستي سنة دبلت الكنيب قيا خيس الليل اللي صلاة جتشوده. آية ويجوز التوسل جنان توسل لنبكها ويجوز التوسل توسل لنبكها بحبنا لله بحبنا وحب الله للرسول جراست بوتاكنا فيه تقديم وتأخير لإصلاح المعنى جنيا كنقونا. ويجوز التوسل توسل لنبكه مالين بحبنا للرسول جاللنا رسول أفكمنون وحب الله أكسم جالل ربي فكمنون والأولياء أكسم قبرو تربي جاللنا أكيقون اسني قليل إلا لو ورى كتابك أنا ردفتن. ويجوز التوسل بحبنا وحب الله جل كتابكم كبر فمي تقديم تأخير قونا لإصلاح المعنى جنة. ويجوز التوسل توسل لنبكه بحبنا للرسول أتشل جلوسنا فينا. ويجوز التوسل توسل نبكه بحبنا للرسول جاللنا شرقما ربي في كبنوف أكسما جاللنا ربي في كبنوف كبنون جتشو والأولياء أكسما قبروت ربي في كبنون. وكقصة أصحاب الغار كنو كنو أكسينا يوكان قصة والرقارات والرهول كسينا نيسانكا الذين توسلوا ور ربي بهن بربادا بعمالهم الصالحة دلقا ساني قاري أنما سري كرادي ما ترى odoo karaa deemanuu roobni itti dhufee jennaan akkasitti holqa takka seenan. Holqa seenanii gaafa jedhan dhagaan gubbaatti gangalatee qaawa jedhu seenan san cufe. Achumaan isaan sadanuu baranii har'a onnas keessaa nu baasu dalagaa gaggaarii kenna yoo ta'e malee hin jiru jechuu baraniiti. Hojii isaaniin isaan sadanuu bu'anii dalagaa adda addaa ka duraan dalaganii jiran rabbitti himatan. Yoo sana waliin kaasne amma ni dheerata. Gabaabsine akkanatti dabarran saala riyaada keessatti agartu. آية توصلوا ربي إن بربادني بأعمالهم الصالحة دلقا ساني قارئا ففرج الله عنهم دوب ربي نكس اتسان الراساك Rabbiin akkasitti isaanirraa saaqe, Rabbiin akkasitti isaanirraa saaqe jechuugaa kunoo. Ka amma dubbannee dabarsine tawassula jaa'iza isa bakka ta'e. Attawassulul mamnuucu ammoo tawassulli inni dhorkamaa tahe, inni dhorkamaa ta'e ka shari'aan dhorkite, wahuwa du'aa'u lamwaati, nama du'e yaammatu, wa xalabul haajaati jennaan gaa kunoo haajaa barbaaduudha minhum, warra du'e kanarraa, kamaa huwa waaqi'u lyawm, akka har'aan tana arkamuu jirutti suufiyyoota faa bira ka ee ni argita abal warra abal faydii fi abal maarree bira yoo dhatte. وهو شرك أكبر، كن شركي قدودا، كن شركي قدودا، كن شركي قدودا جيبه، لقوله تعالى ربي والتأتي في ولا تدعو يامة قبر من دون الله ربي قدت ما لا ينفعك، وايو يامة سنقبر سنفينه، وايو يامة يو قمت يو يامة يو قبرت سنفين، ولا يضرك، وايو يامة شديست سمينه. فإن فعلت، يودد وان كان هجت، فإنك كن إذا من الظالمين، وقى الظالم توتر ور لبو في شركي أميد الراتات. من الظالمين جتشون أي من المشركين، مشرك توتر تات جنان، مشرك توتر جتشو كان في شركي ربنا فقيسو. آية أما التوسل، أمو ربي ديهن بربادون، بجاه الرسول، أنغو رسولي ربي براك أبوني ربي ديهن برباد جدني يادون، كقولك فكناف أكجت شكيتي فكناف يا ربي يا ربي كيا بجاه محمد اسفيني، أنغو يوكان صدر كان بمحمد سبراك أبو جتنا فيسي وجدت أم ربي كرت، فهذا بدعة، كن بدعة. بدعة جتشون وان دين كيسن جري، كل ما عمل على غير مثال سابق من الكتاب والسنة. بدعة جتشون كل ما عمل على غير مثال سابق من الكتاب والسنة، waan fakkeenya quraanaaf hadiisa irra jiru malatti wanni guyyaa keessa dalagame bidaa jedhama. Yaa Rabbi aangoo Nabi Muhammad si biraa qabanii jecha na fayyisi yoo jette bidaadha. Waan diin keessa hin jiru kun ajajna kanaan jiru. Bidaa dalagdee, bidaa dalagdee siin jenna. Maaliif? لأن الصحابة لم يفعلوه، صحابة وانا كان دلقني، صحابة وانا كان دلقني، إيه صحابة وانا كان دلقني. ولأن عمر، أمو عمرين توسل بالعباس، عباس جنان كن ربي إيه بربادي حيا إساجروا بدعائه كراساتك كما ركو قبري نما جرون دعائن وقدو يتي أكا ربي دعائي سنسي قبل وفي بالله كرچو نما اللي كرچي فچو ركو متك غرو. ولم يتوصل بالرسول بعد موته، إيغا نبين دعاني جاني دعا ساني تنجچو كن بركان برباني توصلا برباني نما دعاء را ونتي بربادو تكن جروها يوفي كيتي بوسي أچ دعاء قودي ملي mushrika yoo hin tahin akkasi namni du'e waa tokko sii gochuu hin danda'u. وهذا التوسل ee ammoo gaa ammoo tawassulli kun qad yu'addii jechuun gaa kunoo nama geessa lishirki, shirkiidhaaf nama geessa. Akkami shirkiidhaaf nama geessa tawassulli kun? وذلك akka inni itti shirkii nama geessu, إذا اعتقد waggaanii fi haajome namichi kun، أن الله ربين محتاج haajamaadha، لواسطة بشر giddugalummaa namaatti haajamaadha، كالأمير أكا أمير دنيا كان رجلت، والحاكم أكا دانيا يوكان هوغنا دنيا كان رجلت قوتي ربي giddugalummaa barbaada jechuu gaafa yaadde. Akkana jechuun fakkeenyaaf mootii tokko yookiin daanyaa biyya tokko bira akkanumatti ofii keetii bira gahuu hin dandeessu. Ka haajuma tokkoof amma kaatee irratti bira gahuu hin dandeessu. Yoo namni isa beeku kasi beeku gidduu keessan jiraatee isi geesse malee ofii keetii bira gahuu hin dandeessu. Kanaaf liwaasitati basariin gaafa jaan namni isaaf si wal quunnamsiisu yoo gidduu jiraate malee rabbis akkasana jettee gaafa yaadde kun jechuugaa shirkii si geessa. Kun shirkii si geessa. Maaliif shirkii si geessa? Li'annahu namni akkana yaade shabbaha al-khaaliqa, rabbii uumaa waa hundaa ta'e kana fakkeesse, bilmakhluuqi, makhluuqa uumamaatti rabbii kana fakkeesse jechu. Aya walima hanga kana dubbate gaamma egaa hanga kana dubbatee kee abbaan kitaabaa, ولمعرفة المزيد beekumsa dabalataa yoo barbaadde، من التفاصيل gargar sii babaasuu waa'ee tawassulaarraa، وأدلة هذا الموضوع akkasuma ragaalee bootaawwan kana adda adda sii babaasuurraa yoo barbaadde، يراجع jennaan ni deebi'ama, ni deebi'ama, ni deebita، رسالة gama risaalaa maqaan kitaabaa التوسل وأحكامه وأنواعه كجت ديبتا. Sunoo ka eenyu ka tahe? Lishaykhil Albaaniyyi, imaama guddaa Sheekhul Albaaniidhaaf ka tahe jechuudha. Kun abbaa sanada gara is kitaaba isaanii san deebitee beekumsa waa'ee kanaa gadi fageenyaan dubbista. Nu asitti haga kana siifne jaa. Hada wasalli Allahu wasallam. Barnoonni keenya guyyaa har'aan tanaa kana fakkaata. Kanarraan dheeressinu, asuma dhaabna. Waan baranneen warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra baratee ilmi isaanii keessa Rabbiin barakaa kaa'eef Rabbi nu haa godhu. Ana kan asirra dubbatee fi isin akkasumallee warra walumaanuu Rabbi biratti itti milkoofne Rabbi nu haa godhu. Akkas insha Allah sirriitti hordofaa, jabaadhaa. Aqiidaa keessan adda baafadhaa. Waa'ee tawassulaa adda babbaafadhaa. Tawassula jedhanii wanni nama jala jechaa oolan hin jiru. Wanni bishaan namaatiin bishaanii sheeka kee namaarra jedhanii ittiin wanni godhatan hin jiru, hin baana. Idee waan akkasii qaraanu amma namni assalaa dhakaa dhabbachuu tures numa jira beeta. Akka kana waan barateen fayyadamu. Warra waan barateen fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Ayyaa wal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu Ustaz, naguma? Alhamdulillah, galata Rabbi. Maasha Allah, umuriin keessan nu dheeratu. Ustaadawwan keenya hundumti keessan Rabbiin umurii keessan nu dheeressu jedha. Gaafiin kiyya ayata Qur'aana irraa yaa Gamoo qabu. Asumarra isuma barannee kan يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة، كتاب وسيلة كان بتوجه. Wasiilata jechuun يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، Rabbi sodaadhaa، وابتغوا barbaadaa، إليه gama Rabbi، الوسيلة dhiheenya. Ay hiikaan isaa ay تقربوا إليه gama Rabbii dhihaachuu barbaadaa. Maaliin? بطاعته qaalii isaa godhuudhaan, waan inni isin ajaje. والعمل بما يرضيه waan Rabbiin jaalatu dalaguun gama Rabbiitti dhiheenya barbaadaa, dhihaachuu. Akkan dhihaadhaa jechuudha. جزاكم الله خير، ربي سنبها جلت. Ayya, inshallah. Namoonni biraallee harka baasuu jiranii, warroonni waan amma baranne irratti yaafii qabdan carraan keessan banaadha. Warra jiraallee ol baasaa, nama hedduu harka baasuu jira. Waayitingi seenaatii warra harka baasan ol isin baasu inshallah. Ol baasaa warra waan gubbaatti. Aywa, shabakaa ta'uu danda'a. طيب. Rabbii haa laaffisu jenna ka. Akkas insha Allah hawaasa keenya hunda keenyayyuu Rabbi nurraa haa jaalatu. Barnoota wal barsiisaa turre hunda isaa keessa Rabbii warra itti milkaa'u Rabbi nu haa godhu jenna. Warroonni gaafii qabdan immoo insha Allah gaafattanii kaatanii san booda ustaazotii kennallee ol baafannee. Ayyee Aisha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ bakka sadii أصحاب الغار bakka jedhu sanatti naan ifanaan taane, bakka sanatti warra warra Rabbiin raffise sana moo holqa sana keessatti jarri kun warra dhakaan itti cufamedha akkam? Laa, warra rafee miti barkun. Warra rafee miti. Warra dalagaa gaariidhaan dalagaa gaarii qabanuun kun amma fakkeenyaa dhufe وكقصة أصحاب الغار, akka qissaa yookaan seenaa warra holqa seenanii naan holkii irra cufamtee dalagaa gaggaarii himatanii bahan san. Laal, akka dalagaa gaggaarii himatanii bahan san, dalagaa gaggaarii sanaan Rabbi dhiheenya barbaadanii himatanii bahan malee waa warra holqa keessa rafee miti. Kun hin rafne. Kan suuratul Kaaf jechuu jirtan fakkaatati. Sanaa miti. Si deebee gaafiin kee? Bal'inaan kana kaasuuf immoo hin dheerata jedhee dhiise. Warri riyaada dhaggeeffattan qaraatanii dabartaniitu jedhee yaada. Akkas inshaallah. Ayyee waziira. Lakkoofsa 3. Ayyee maashaallah barakallahu fiikum. Warri gaafii qabanii fidataniiru na fakkaata. Sulxaa markataba jiru saari kayitu tokko gama jalaa kana harka baasne. Mee warri inni akkana jirtan ol baasa inshaallah. Ayyee lakkoofsa 8 irra namni jirtan gaafadha. Mee warri kun immoo ol baasaa dhiifama wajjin. Ayyee jirra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله بقى جرات رب مريك سنة ريتو. أستاذي بك صلاة سنة كسرتي سنان كنا كمي كما سنة صلاة. Sunnaa jechuun dirqama ama. Sunnaa jechuun isaatu dirqama jechuu hiikaan isaa. Eh? أيوة. Sunnaa afaan hin jennu iyyuu dirqama jechuu miti bar. Garuu bareeda waan sababa hedduu qabudha. Waan akkasuma ittiin gama rabbii dhihaatan. Ergamaan rabbii a'inni alaa nafsika bikasrati sujuudi jedhanii mi salaata heddummeessuun illee na gargaari yoo jannata keessatti naan goodinyoomuu barbaaddee jedhan. Salaanni isaan heddummeessi jedhan san eega salaanni waajibaa silattuu salaatuun dirqama sunnaa fa'i kun olaal laylii fa'a halkan salaatu salaata raatibaa salaata hunda duuba jiru fa'a akkasi salaatuudha malee sunnaan dirqamaa hin jenne. Garuu salaan akka halkanii sunnaa muakkadaadha babbareedaadha. Sunnaadha jedhanii lafarraa harkisuun bareedaa miti silaa. Akkan. جزاك الله خيرا. تفضل قلتهما. Ayyee watawakkal. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا. الحمد لله قالت ربي. يا بنتي بس namoota hojii namoota kanatti fakkeenyaaf namoonni hedduun fakkeenyaaf warroota hojii gaggaarii bira qaban san laaleetti yaa rabbi namti jannattuu sana yookaan ammoo loltuu sana laalchisuun rakkisii waan jedhu wayii nama akkasitti taasisuudha waan ta'eef kun akkamitti ilaalamaa jechuu barbaadeetti. Warroota Warroota hojii gaggaarii bira qaban laaleetti laaf waan sana laaf godhu waan sana jechuu barbaade. Ni gala? Ayiwaa asikka dubbanne nuti amma jaalala ofiif qabnuun laal jaalala nuti ergamaa kee jaalannu akkasuma si jaalannu gabrootan kee warra gaggaarii jaalannu sanii jedhanii waan akkanaatiin tawassula dhiyaachuu rabbitti ni ka'a. Yoon abaluu kanatti jecha jaaladha taate ka jaalatan ka'a. Rabbiif jecha ka jaalatan. Ka akkasiiti dalagaa gaarii abaluu si biraa qabu jedhanii kadhatu kanaan hin beekne yoo isinii gaafadhe malee. Dalagaa gaarii abaluun issi biraa qabu sanaa jedhii wanni kadhaa kiyya kana naa guuti jechuun kan akkanaan beekne. Isinii gaafadha inshaallah. Ayyee tasbir. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله أستاذ Gaafiin ture أستاذ سلام haga gaafa reebinna mateessaagaatitti usriisaa jedhanii yoo dadhabaniitiin salaata jechuudha. Yoo yookaan dhibamanii haga gaafa roobinna mateessaagaatitti usriidhaa jedhan yoo dadhabanii taa'anii salaatillee dadhabanii bakkuma ciisan sanatti ni yoongizee fi salaatni sanii ba'etti sila faatiyaa qara'anii qalbii ofii keessatti ni yaadan salaata immoo akkanumatti akka salaanni sun ba'e waqtii salaata sanii beekanii guyyaa itti deebisanii jechuu barbaada. Nama dhukkubsatee salaatu salaatu dadhabe waan ta'a. Yoo dhukkubsatanii salaatuu dadhabanii yookaan taa'anillee salaatullee dadhabanii bakkuma ciisan sanitti dhibee salaanni sun ga'e sanitti niyyaa ofii deebisammoo achumatti faatiyaa qara'anii dhibee salaanni sun ga'etti salaatanii jechuu akkam jechuu barbaade. Wallahi gaafiin kee adda naan baane. Namni salaata gidee salaatu tokkoffaa salaata alqiyaamu ma'al quduraa arkaana salaataarra yoo dandeesse dhaabattee salaatta. Hin dandeenye yoo teessee salaatuun hin jira. Yookaan cinaacha mirgaarra ciisanii salaatuun hin jira yoo hin dandeenye. Yoo dadhabdee dadhabde salaanni namarraan kufu hanga ishaaraadhaan salaatuutti illee niyyattee gizee akkanaa kana sujuudan godhaaraa gizee akkanaa yoo ciiseetuma ishaaraadhaan akkana niyyatteetuma qalbii onni keetiin xiqquma akeekaa gizee akkanaa sujuuduutti hin jira gizee akkanaa warra hin jira jettee haga niyyattee salaatutti salaanni waa namarraan kufu. Jabaadha salaanni. Yoo dandeesse dhaabbattee, yoo dadhabde teessee, yookaan ciistee, yookaan akeektee. Bara anillee jechi kiyyatti faatiyaa qara'ammoo niyyamaa itti deebisanii turan akkasumatti salaatanii jechuu barbaade. Akkam faatiyaan qaraata gaa. Gizee akkanaa harkan qabadhee jira jettee bar yaadaan niyyaa kee achitti gizee akkanaa tana harka qabadhee jira jettee faatiyaa qaraata bar. Akka nama dhaabbatee qara'uu jiru sanitti akkasi qaraata. Faatiyaa qara'uu hin dandeettaa mi'ooma? Hin danda'ee naan galle maal gaafattee hayyee jazaakumullaahu khayran. Haaya. Akkas rabbi si haa laaffisu. Aywa akka kana baarakallahu fiikum. Hawaasa keenya hunda keessanuu gaa rabbiin waan wal gaafannee fi waliif deebisne keessatti akka rabbi nu haa qunnamsiisu. Dogoggorarraa rabbi nu haa fageessu. Akkas insha Allah hundi keessanuu waan baranne hundasaa warra rabbi biratti milkaa'u warra rabbiin mindaa isaa firdoosiin kafaluuf rabbi nu haa godhu. Mara keessaniyyuu akka as keessatti wajji walitti qabamne warra addunyaan isaanii tolte akiraan isaanii tolte jiruuf jireenya isaanii diiniidhaan bareedde anaaf isin rabbi nu haa godhu. Hunda nama as keessa walitti qabamee ka barnoota kana hordofuu jirtan ka dhiiraa ka shamaraa ka xiqqaa ka guddaa hunda keessan warra addunyaa akiraan isaanii milkii taate rabbis na godhu. Yaada muraada keessan rabbis ni haguutu. Nama haajaa adda addaatiin as keessa walitti qabamtanii jirtan haajaa muraada hunda keessanii rabbis ni haguutu. Warra gizee marallee as keessa walitti qabamanii darsii darbuu jiru kana waraabanii tartiibaan bootaa takka walitti qabu jiran jazaa isaanii jannatul firdoos rabbi haa godhu. Isinillee mindaa keessan firdoos rabbis ni haa godhu. Hunda hawaasa keenya wal malee hin bareennu hundi keenya iyyuu warri qaraasisus tahe warri daawaa godhus tahe warri dhaggeeffatu yoo bira hin jiraanne hagas mara hin bareen hunduu wal bira bareeda. Kanaaf mara keessan rabbi yaada muraada keessan rabbis ni haa guutu. Gammachuu ganda lamaa walitti qabee rabbis ni haa kennu. Hunda keessan addunyaattis gammachuu akhiraattis gammachuu hiree keessan rabbis ni haa godhu. Waan isni jabaate amri isni jabaate isa gama diinii isa gama duniyaa isa gara mataa keessanii kamaatii keessanii hunda furmaata rabbis ni haa godhu. Ka rakkoo adda addaatiin dararamuu jirtanuu rakkoo keessa rabbi sin haa baasu. Rakkoo dararkaa adda addaatiin tamiidhamuu jirtan ka ilmiin isinii qabatamuu dide tafaamiin isin didde ta waan dubbatamu sammuu keessanii qabachuun isni jabaatte hunda rabbis ni haa laaffisu. Akka as keessa wajji walitti qabamnetti warra milkiin ganda lamaa hiree isaanii taate rabbi nu haa godhu. Ee wallaahi rabbiin hin danda'a hawaasa keenyaas keessa wajji walitti qabamne hunda keessa yaada muraada keessa rabbis ni haa guutu. Addunyaatti gammachuu akhiraatti gammachuu hiree keessa rabbis ni haa godhu. Waan isni jabaate hunda saadhaatiitu rabbiin hin beeka amri isni jabaate hunda rabbis ni haa laaffisu. Akkas keessa wajji gattenne warra firdoos keessa wajji taa'u rabbi nu haa godhu. Obbolummaa nuti isaaf jecha wal jaalannee bootaa barnoota diinal islaamii kana walitti qabamne. Gandaan wal beeknee yookaan wal qoonneemi. Bifaan wal beeknee yookaan wal qoonneeti miti kaas keessa wajji qaba walitti qabamne. Warra guyyaa borii milkaa'e milkiin ganda lama hiree isaanii taate anaaf isin rabbi nu haa godhu. Hunda nama as keessa wajji walitti qabamnee jirruudhaatiitu rabbi yaada muraada keessa rabbis ni haa guutu. Amri isni jabaate mara isaatu rabbis ni haa laaffisu. Haajaa keessan akka dhuunfaa qabdan akka gamtoomaatti ammoo waliin qabnu hunda isaa rabbi nu haa baasu. Warra milkii ganda lamaa hiree isaanii taate akkasii milkaa'e anaaf isin rabbi nu haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أكسي nama as keessa wajji walitti qabamnee jirru karakkoo garagaraatiin dhibdee garagaraatiin as keessa walitti qabamtanii jirtan hunda keessanuu dhibdee keessanii furmaata rabbis ni haa godhu. Ee wallaahi nama dhukkubaan markada kana seente fayyiti as keessaa bahu, nama qalbii cabaan markada kana seente qalbiin kee fayyiti as keessaa bahu, nama haajaa adda addaa kan namni sirraa beekuu fi kan namni sirraa hin beekne niyyatti as keessa jirtu hunda keessan haajaa muraada keessan rabbis ni haa guutu. Nama ammoo du'aa'ii gama kenna deeffattee qabduu du'aa'ii keessan rabbis ni haa qeebalu. Ee wallaahi nama amaanaa nuun gaattanii rabbitti nu himaa jettan. Kaashe ustaazotii biraallee qabdan, nama as keessa jiru hunda biraa qabdan. Rabbiin ni dandaya isin gama keenya deeffattaniin immoo rabbitti amaanaa keessanis ni kennina. Hunda keessanuu warra rabbiin irraa qeebale rabbi nu haa godhu. Warra rabbiin kadhaa isaanii qeebale, warra rabbiin waywaata isaanii qeebale anaaf isin rabbi nu haa godhu. As keessa wali qabamnee warra firdoos keessa wajji wali qabamu rabbi nu haa godhu. Nama barnoonni si jabaate barnoota rabbi si haa laaffisu. Nama qur'aanni si jabaate qur'aana rabbi si haa laaffisu. Ka huruufni si jabaate huruufa rabbi si haa laaffisu. Ka kitaabni si jabaate kitaaba rabbi si haa laaffisu. Ka amriin ganda namaa biyya namaa si jabaate hunda ammoo rabbi si haa laaffisu. Nama dalagaa si jabaate, nama amriin diini ka duniyaa si jabaate maraa rabbi si haa laaffisu. Ee wallaahi akka as keessa wajji wali qabamne warra addunyaa isaanii milkii taate, akhiraa isaanii milkii taate anaafisni kana rabbi nu haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا عزيز يا غفور. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا تمم مرادنا ومراد آبائنا وأمهاتنا ومراد إخواننا وأخواتنا ومراد من أوصانا بالدعاء من الرجال والنساء يا رب الأولين والآخرين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Akkasii kadhaa waliif kadhanne mana rabbi nu haa qeebaluu, warra qeebaltii isaanii turtee todoon taane yeroo gabaabaa keessa rabbiin qeebaltii isaanii harka irratti taasiseef rabbi nu haa godhu. Mara keessan gaa hawaasa keenya kabajamoo ka jaallatamu hunda keessan warra rabbiin milkii ganda lamaatiin isaan qananiise isaan milkeesse anaaf isin rabbi nu haa godhu. Jiruuf jireenya keenya isa gamadiin isa gama duniyaadhaa rabbi nu haa baasu. Milkii malee kasaaraa rabbis nirraa haa qabu. Hunda nama markada kana seenee jiru ka seenee bahee fi ka seenee amma jiru warra abiddi jahannam isarratti haraam taate rabbi nu haa godhu. Qaamni keenya abidda jahannamiin gubatuu hin dandeenyu, warra abiddi jahannam isarratti jechuugaa kun haraam taate anaaf isinii as keessa wali qabamnee jirru qaama kiyyaaf keessan abidda jahannam irratti haraam rabbi nu haa godhu. Ee wallaahi nuti daciifaa gubatuu hin dandeenyu, abidda jahannam saniin gubatuu hin dandeenyu. Warra abiddi jahannam isaan irratti haraam taate jannanni ammoo mana isaanii taate rabbi nu haa godhu. Na dhukkuba nama jiru jira, nama si dhukkubu kaas keessa jirtu ee wallaahi rabbi si haa fayyisu, fayyaa isa biraa taate rabbi si haa fayyisu. Qaama kee qalbii kee bakka si dhukkubu rabbitu beeka rabbi si haa fayyisu. Bakka ati mokkoramtee rabbittu beeka rabbi si haa wal'aanu. Afiyaa isa biraa taate rabbi si haa dhaqqabu. Ee wallaahi furmaata isa biraa taate rabbi si haa dhaqqabu. Nama qur'aanni si jabaate halkaniif guyyaa odumati quraanaaf yaadduu qur'aanni si jabaate si galuu dide. Walaqad yassarna alqur'aana jaa rabbiin qur'aanni laafaadha Siif Qur'aana waliif Rabbi haa laaffisu. Atii fi Qur'aana gidduu girdoo jiru Rabbi gidduu keessanii girdoo Rabbi haa kaasu. Hunda keessan ka dhiiraa, ka shamaraa, ka jalaa, ka gubbaa, Rabbi yaada muraada keessan Rabbis ni guutu. Akka as keessa wali qabamne warra Firdoos keessa wali qabame Rabbi nu haa godhu. Warra gaafa ilmi namaa nafsii nafsii gaafa jechuugaa kun jaarsaa jaartii wal baqatu, gaafa abbaa filma wal baqatu, gaafa namni wal beeku hundi wal baqatu, yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, abbaa fi ilmoon, obboleessaa obboleettiin gaafa walirraa baqatu san, anaaf isin ammoo warra gaaddisa arsi rahmaan wajji taa'u Rabbi nu haa godhu. Gaafa ilmi namaa bakka goruu gara goruu wallaalu, anaaf isin as keessa wajji wali qabamne warra gaaddisa arshii rahmaan hidheessu Rabbi nu haa godhu. Warra galgalli isaanii tolche Rabbi nu haa godhu. Galgalli isaanii warra tolte, warra galgalli isaanii diin irratti taate Rabbi nu haa godhu. Ee wallaahi, Rabbiin galmee kenna yoo duraan galmee shakiyyi keessa nu galmooftee turte, amma saciidetti Rabbi nu haa jijjiiru. Warra galmee isaanii galmee warra milkii keessa taate Rabbi nu haa godhu. Warra galmeen isaaniidha galmee warra milkii keessa taate Rabbi nu haa godhu. Warra galmee kenna garree warra hongaa'oo warra jechuugaa kunoo kasaare san keessa godhee Rabbi nun kasaarsin. Hunda namaas keessa wajji wali qabamnee jirru galmee kenna galmee warra Rabbi sodaatu, warra milkaawee, warra milkaawe san keessa Rabbi nu haa katabu. Ee wallaahi, haajaa jabduun na qabee jira, akka Rabbiin furmaata naa fidu jee barreessa bar namni gariin. Nama haajaan si jirtu, namni as keessa jiru, namni haajaan qabne hin jiru. Ka barreeffateef kan barreeffanne gidduu mara keessan haajaa keessan Rabbis ni haa baasu. Haajaa keessan Rabbis ni haa baasu. Jiruuf jireenya keessan Rabbis ni haa miidhagsu. Rakkoo fi rakkamaa hundaa furmaata Rabbittis ni haa fidu. Yaa wallaahi, zallamamtee miidhamtee as keessa jirtu, ka qalbii cabtee as keessa jirtu, qalbii kee Rabbis haa fayyisu. Akkasin Rabbi jiruuf jireenya kee hunda saatu Rabbi si haa bareechu. Addunyaattis milkoofte, akhiraattis milkaahu. Addunyaa akhiraa jiruun kee bareedu, jiruun kee miidhagu, hiree kan kee Rabbi si haa godhu. Ee wallaahi, yaa nama as keessa wali qabamnee jirru, warra addunyaa isaanii tolte ka akiraan isaanii tolte Rabbi si haa godhu. Waan niyyaa keetii, waan ati niyyattee Rabbiitu beeka. Niyyaa kee Rabbi si haa guutu. Ee wallaahi, niyyaa kee Rabbi siif haa guutu. Warra niyyaan isaanii guutamte Rabbi si haa godhu. Addunyaa akhiraa kee Rabbi si haa bareechu. Fuulduraa dudubba kee Rabbi si haa bareechu. Ee wallaahi, nama fuulduraaf dudubbi isaanii tole, jiruuf jireenyi isaanii miidhage, anaaf hawaasa keenya as keessa wali qabamee jiru, eega ganamaati as keessa barnoota darbuu jiru dhaggeeffatu jiran hunda keessan, warra akkasii milkaa'essan anaaf sin Rabbi nu haa godhu. Gaafa ilmi namaa gara goru wallaalu, warra gara goru wallaale Rabbi nu haa godhu. Umrii keessan dargaggummaa yeroo bareeddu kana yeroo hundayyuu oduma biyya namaa keessa dararamtanii, utuma cinqattanii achi dabarsitanii achi gubuu miti. Ee wallaahi, ka amma dura dararamtan, ta amma dura rakkattan isiniif gaya. Har'a booda, bara kana booda, wallaahi, Rabbiin biyya keenya kana biyya irraa godaanamu odoo hin taane, biyya bareeddu, biyya waa hundaan badhaatee, ambillee akkasitti kan isa amma dura kana maa dalagaa turtan teessan kan namni dalaguta akkasi Rabbis ni haa godhu. Ee wallaahi, warra dalaguu dalaguu kana maa qofa dalaguu odoo hin taane, warra nillee dalagsiifatu Rabbis ni haa godhu. Hunda keessan gaa waan isin jabaate Rabbis ni haa laaffisu. Waan isin jabaate Rabbis ni haa laaffisu. Waan isin jabaate Rabbis ni haa laaffisu. Waan yaada keessanii Rabbitu beeka. Yaada muraada keessan Rabbis ni haa guutu. Waan quuqaa keessanii, bakka isin kukkuuqu, bakka isin nyaanyaatu ana miti, Rabbitu beeka. Ee wallaahi, Rabbi walumaanuu Rabbi nu haa guutu. Warra Rabbiin jiruuf jireenya isaanii bareechee anaaf isin Rabbi nu haa godhu. Warra fuulduraa duddubbisaanii tole anaaf isin Rabbi nu haa godhu. Warra jiruuf jireenyi isaanii inni gama diini, inni gama duniyaa furmaata argatee miidhagee tole jennaan akkasi gammachuudhaan jiraate Rabbi nu haa godhu. As keessa wali qabamne warra milkaa'e Rabbi nu haa godhu. As keessa wali qabamne warra waliin milkaa'e, ka walirraa milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbii kiyya, yaa Khaaliqa kiyya, hunda namaas keessa wajji jirru. Ka jalaa ka gubbaa Rabbi yaada muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Warra jiruuf jireenyi isaanii irraa miidhagdee irraa bareedde jiru bareedduu diiniin jiraate. Jiruun isaanii ka diinillee milkii ka duniyaallee milkii taate anaafis Rabbi nu haa godhu. Warra duniyaattis milkii akiraattis milkii hiree isaanii taate Rabbi nu haa godhu. Mara keessanuu addunyaa keenya tolchee miidhagse akiraa keenyallee Rabbi nuuf haa bareechu. Waan isin jabaate waan qalbii keessan cabsu ammoo Rabbi isinirraa haa qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أكسي ككلن ربنا وعقبلو gowwaadhaaf boollan banan jedhan kaa'amu. Gowwaadhaaf boollan bananii jedhan dhageessanii mammaaksa akkana. Gowwaadhaaf yoo boolla banan wayoonni godhaare sanumaan ta'anillee sirra dheeradhee dhiifama. Akkas inshaallah Ustaaz Abu Ayman bira jirtu. Ayyee waziira Ali. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نجرى الحمد لله قالت ربي. والله أستاذ أما سنوام كانوا لن أرى والله ساتي نمي نوام معن بكى وما تقول بكى لو كان عبد السلام أشعر Anillee akkasuma mana madaamii keessatti rakkina guddaa kan qabaa. Rakkina kana obseen mana irra keessumaa Rabbiin galaana haa baasee obsuma guddaadhaan keessuma jiraataa. Akkasumallee obboleessi kiyyaa gara baaraatiin osoo gara suudii kanatti imaluutti jiru asiin imalee numa akka kana doonii numarraa bu'ee akkasii achi ga'eera jedhee nuuf dawwalee. Eegasiin booda achi jiraan as jiraa isaa hin dhabne, garuu amma godinyoonni isaa waliin jiran kun biraa du'ee jira. Inni du'aan isaa kun dawwalamee biyyatti himamee jira. Wallaahi obboleessi biyya kun immoo hin du'ee ta'ee hin jira ta'ee maal akka ta'e hin beekne. أبشري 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 إن شاء الله دعاء تسيبون أبشري أبشري. Baatiin baraataa anillee biraatti biyya ormaati. Wallaahi hin du'e isaa ta'e hin du'e ta'e maal akka inni ta'e hin beekne waan walaaf godha. Akkuma Rabbii furmaata tokko. Akkoo kee haajaa kan kee kaati qabdu Rabbi furmaatatti si haa godhu. Amriin ajjabaatte hedduu obsee taa'u jiraa jette Rabbi qalbii kee Rabbi si haa fayyisu. Waan si jabaate hunda isaa Rabbi qalbii kee Rabbi haa fayyisu. Obboleessa kee ammoo ka karaa sanaan qalbiin kee si hiramtee si cabtee jirtu guyyaa har'aa irraa sagalee bilbilaa ka milkii ka kayrii Rabbi si haa dhageessisu. Har'umarraa ka milkii ka ati dhageessee gammaddu hiree kan kee Rabbi si haa godhu. Ee wallaahi Rabbiin guyyuma har'aa tanarraa gammachuu dhageessisee ka ati gammaddu Rabbi si haa godhu. Milkii ganda lamaa walitti qabee Rabbi si haa kennu. Abshirii du'aa isiif kadhannaa hin yaaddeen hin boo'in siin jenna obboleettii kenna. Hayya Alii nama lakkoofsa 7 irratti argamtan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan, nagaani? الحمد لله galata Rabbi. Baga nuuf jiraattanii har'a iidan. Amiin إن شاء الله. Gaafii xiqqoo wayii qaba ustaazi. Fatwaa. Naa'uma salaataa kana. Waan barannee amma egaa silaatii as keessa baratamaa ture yoo hin tahin gaafii fatwaati yoo tahe Insha Allah keessaan na gaafadhu. Sheeka sii gaafadhaan. Adii na gaafadhu. Ayyee, ayyee, rakkoon qabu. Keessaan na gaafadhu, rakkoon qabu insha Allah. Keessaan na gaafadhu, si deebisa. Gaafiin asirratti nuti deebisuu dandeenyu waan darsii kenna odoo kenninuu, odoo barsiisnu, barnoota keenya sanaan wal qabatu yoo jiraate san asirratti deebisuu dandeenya. Kaan ammoo warri gaafii biraa qabdan keessaan gaafattanii jennaan gama sheekaatti kan isinii dabarsinu ta'a.